Waaqa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Aamiin. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo kan kiristaanaa kiristaanota, kan Amaanu'eliin amantoota, kan Hafuura Qulqulluu qulqulloota jedhamtanii waamamtan hundumti keenya, ijoolleen Tawaahidoo, ijoolleen haadha teenya qulqulleettii Dubaroo Maariyaam, akkam ooltan, akkam sa'aatii kanaaf daqiiqaa kana geessan? Aamiin. Waaqayyoo akka badii balleessa keenya nutti hin lakkaa'iin, akka gaarummaaf gara laafummaa isaatiin sa'aatii kanaaf daqiiqaa kana nu ga'e maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u. Aamiin. Akkasuma isa biraa waamne ishee biraa hafuu hin dandeenye, haadha isaa kan taate, haadha saba hundaa, qulqulleettii Dubaroo Maariyaam galanni ulfinni haa ta'u. Aamiin. Akkasumallee hordoftoonni chaanaalii yuutuubii kan koo hundumti keessaan akkam jirtan, akkam naaf turtan? Kanan sin kabaju, kanan sin jaaladhu, kan na jajjabeessitanuu, jabaadhu kan naan jettan hundumti keessan bakka jirtanitti nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Jabaadha kan naan jettan hundumti keessan isinin galateeffadha. Warri chaanaalii kootiif haaraa teessan like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa, maatii naaf ta'a. Hundumti keessan jabaadha. Ijoolleen Tawaahidoo walaa jajjabeessinuu, bakka jirrutti jabaannee amantii keenyaan cimnee haa dhaabbannu. Akkasuma immoo baga geessan bara haaraa. Barri kun kan jaalalaa, kan kabajaa, kan cubbuu keenya dhiifamatti argannu, kan itti gammannu, kan yakka hojjechuu dhiisnee gaabbiitti gallee amantii keenyaan cimnee dhaabbannu Waaqayyo gooftaan nuuf haa godhu, kan bilisummaa, kan gammachuu Waaqayyo gooftaan nuuf haa godhu. Nuyis barri naa jijjiirramu carqii haaraa jijjiiruu odoo hin teenye, laphee keenyaan jijjiirramnee gara amantii keenyaatti cimnee akka dhaabbannu Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Hundumti keessan amantii keessanii jabaadhaa. Bara kana immoo laphee keessanis jijjiirratuun darba. Jijjiirratuun darbaa walaloo gabaabaa isinii qabadhee dhiyaadheera. Mata dureen walaloo koo dhiifama jedha. Wangeela Maatewos boqonnaa 6 lakkoofsa 14. Namootaaf irra daddarbaa isaanii yoo dhiiftan, abbaan keessan inni waaqarraa immoo isiniif ni dhiisa. Garuu isin namootaaf yoo dhiisuufii baattan, abbaan keessanis immoo irra daddarbaa keessan isiniif hin dhiisu jedha. Akkuma Yaa'iqoob jedhe, arraba kootiin abidda, waan gaarii dhiiseen duubatti deebi'een gadda. Baay'een raawwadheera, arraba koon utaalee, dhiiga dhala namaa sobaan haqaaqilee, dhiiga dhala namaa sobaan haqaaqilee. Inni hunduu cimaa yakka nan hojjadhe, ilma namaan kennamee daandirratti nyaadhe. Arraboonni tolan jedheen akka nama gaarii hojii koon himadhe, deebiinis mee akkamii? Yaada koo fixxeeraa yoon gad taa'e xinxiluu, bakkin har'a jiru kun anan madaalu, bakkan har'a jiru kun anan madaalu. Silaan badeen ture yoo akka raawwii kootii har'a kanan gahe, garuu dhiifama Waaqayyooni. Gooftaan an amane inni abbaa dhiifamaa, namatti hin lakkaa'u badii akka namootaa. Garuu meen maalan godhaa yoon dhiifama jedhe, gaarummaa Waaqayyoo yoo isinitti hin hubanne, gaarummaa Waaqayyoo sirriitti hin hubanne. Daandiitti hubadhu, dhiifama yoo qabaannellee hiyyeessaaf qabeessa walqixa jaalanne. Kanaaf yaa obboleettii, mee atis yaa obboleessaa, baay'een sin muufachiise, arraba koon daanga ceheen gaddisiisan sin boochise, hadaraa sinin jedha, dhiifama naaf godhaa. Badii kan koon beekaa, kinoo dhiifama jedheera, badii kan koon beekaa, kinoo dhiifama jedheera. Barri kun darbuuf jedha, inni bara moofadha, haarofti dhufaa jira, gammachuudhaan eegaa. Bara moofa inni darbe, haaratu bakka nuuf bu'e, bara isa moofa darbe gaarii tokko hin raawwanne, bara isa moofa darbe gaarii tokko hin raawwanne. Badii baay'een qaba, inni isa bara moofaa keessaa osoon taa'eetoo yaade, barri koo dhufaaf jira. Gaddaaf rakkoo qabdaa har'a hundum keessaa, inni bara kanaa immoo bara hundumaa caalaa, inni bara kanaa immoo bara hunda caalaa. Mee maalan qabaa ani yaa foon kan koo, sila dhufuuf ka'ee barri jireenya koo, foon kiyyaaf jedheeni Waaqa koo gaddisiisee, cubbuu hojjedheenis amma yoomin jiraadha, cubbuu hojjechuudhaanis amma yoomin jiraadha. Barri moofaan darbee kan dhufuuf galataa, an xiqqoon qophaahaa badii koof gaabbii galuuf. Keessa koo qulqulleesseen an ofii koo haaressuuf, isa dhufu gaarii hojjedheen bara haaraa simachuuf, isa dhufu gaarii hojjedheen bara haaraa simachuuf. Raawwii bara moofaa of keessa balleessuuf. Kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluuf Waaqayyoo ta'u amma bara baratti Ameen. Barri kun bara jaalalaa, bara kabajaa, bara tokkummaa, bara gaabbii keenya cubbuu keenyaa hundarraa jijjiirrannee bara haaraatti baanee Waaqayyo keenya laphee gaariin itti amanannu Waaqayyo gooftaan.